هشام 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 waye mati ke sarifi waye muri ke sani naif sudandes kanke yobola mo margan jedama ana elo ganda dango tullo woti migra gareali ke sinjira yaw akuma argitane oji konnati wote bulada ji konna kan ranjira mati ke oji nene yaw sarara nan qota jira yaw akuma ala technology amatni wosi sarajira gari daga ala mati ke sani le naif sitani jirtu amma kanin isin arge maasii qonnaa keessatti maal akka hojjettanii fi har'a maal irratti karoorfattanii akka hojjechaa jirtanii na ibsuu dandeessu yaaw akkuma leenjiitti fudhannetti maasaa kas keenya aska jadeddeebi'e qote sanyii filatamaa fi xaa'oo qopheeffadhe yaaw akkuma mana argitu kunoo sararaan qotaa jirra gaari dhagaa maasaa qonnaa kana keessatti har'a isin arge akka xaafii sararaan illee qottan na ibsitanii jirtu xaafii sararaa qotuudhaaf akka duraan dursa sadii amma shaniirra deddeebitanii qottanii fi callaa guddistuu barbaachisu akka fayyadamtan naa ibsitanii jirtu meeshaalee ittiin xaafii sararaa kana facaasuuf fayyadamtanii fi faayidaa isaanii naa ibsuu dandeessu meeshaaleen na barbaachisan meeshaalee qonnaati aayilaandidha akkasumas immoo sanyii filatamaa sanyii quncooti madaabaraa NPSCdha isaanis wanni isaan nu barbaachisaniif madaabaraan yaa'u sanyiicha san akka sirriitti nu magarsuufi sanyii filatamaan immoo yaa'u sanyii shaggaa waan ta'eef akka sirriitti bu'aa gaarii nuu kennuudhaaf aayilaandiin immoo sararaan buusuudhaaf akka nuti toluudha akkasuma meeshaalee qonnaati kan nu barbaachisa gaarii dhaga gosa meeshaa isaanatti himtanii jirtu faayidaa isaatiitii fi meeshaalee kana gochaadhaan akka bittiin akka ittiin hojjennu nutti agarsiisuu dandeessa Ini kak, kita kerja sih senang dah. Ya, ini kuni. Eh, si, kak, kita kerja sih senang dah. Sanyi, kita lantai tengah kena. Ergana kan nembo dah. Kau dah dasar terus ni. Kena, kena tiba ke. Ini nembo sudah. Jecer, kat jenah jecer. Ini kuni sanyi kunci aja dah mah. Kanan anu jenna sanyii kana amma hekteeratti kiiloo shanan itti fayyadamna garuu duratti hekteera tokkotti amma kiiloo soddomaati sanii olirra itti fayyadamaa turre ammaatti kiiloo shan qofa baqa hekteera tokkotti itti fayyadamaa jirru jechaadha amma kanatti ittiin buufna jechaadha madaabaraan kinooti madaabaraan inni PSC dha inni kuni isa kana harkumaan buusna baqa bu'ii keessatti jechaadha egaa duratti irree amma yuuriyaa fi daappii walii magnee fayyaasaa turre amma ammoo akkuma yaa'u teknoolojiin qoratee toletu daappii qofa amma dursa wajjin hin facaafne guyyaa 15 booda ammoo irra deebinee yuuriyaa irra deebinee amma tokko facaafna gaarii dhagaa meeshaalee qonnaa kana hundumaa na ibsitanii jirtu aayilaandiin illee akkamitti akka hojjetamuu fi deebi'ee immoo aayilaandii fi qola iskiriiptoo keessaa dhumee fi akkasumallee waliin qabsiisuuf immoo ameerii illee akka fayyadamuu dandeessan naa himtanii jirtu xaafii quncoo kanallee akka fayyadamtan naa himtanii jirtu xaafiin quncoo kun sanyii filatamaa fi oomisha gaarii kan kennu ta'uusaa nu ibsitanii jirtu xaa'ollee immoo duratti NPSC fi yookiin immoo isa gurraachaa fi isa adii waliin maktanii akka fayyadamtan naa ibsitanii jirtu amma garuu haaluma ogummaa argattaniin ogeessi isin deeggareen akka isa adii guyyaa 15 amma 18 akkasumallee marsaa lammataa immoo guyyaa 35 amma 40 itti fayyadamtan naa ibsitanii jirtu ammaaf garuu kana duwwaa akka inni jettan naa ibsitanii jirtu een egaa obbo Alamuu egaa kun xaa'onii akka itti fayyadamtan nu ibsitanii jirtu akkamittiin illee akka itti fayyadamtan immoo gochaan maas irratti nutti agarsiisuu hin dandeessu sitti agarsiisuu hin danda'a
gadi jedhe kena ee akama da mara mara senarat butu fuddam baga gari daga masa ke senarat le gocha wamba yar gaturre alli yero duriti hojjetten yero amma tojjetten garagarumma fi faida mi dasa no ibsu dandesu gari daga sibsu nda garagarumma ne yero duriti fi yero amma jiru durante sanyar kan mitne jeni to fachasu akasma sanyere sanyi baye frota anamma kunam magaru baye froto iterate amma kilo shaniti esa durante tiene un kilo sodoma sani olre gezet tujira ta onre akasma ina wala matura nero durizen anamma garu srata no bue sanyi ni fitawon wala ragata omishtum omisharate sa akasma mo omishni rodriti fianamma bae walgata anamma da chala mare argamu danda andurati tira gari daga amma wa bae no visitani jirtu mida sa durille dur omisha gadana fi emmo arkam bitinne sitani akka facafta minan no visitani jirtu akasuma le tawo mo dur bitin sitani gubbara ho avi bishani nakarra baduda amma garu akka nama nyaata olkaa tuusan xaawon keessatti gari olkaa'amee fi nyaata isaa yeroo dheeraadhaaf akka achi keessaa tajaajilu sirriitti nu ibsitanii jirtu galatooma gaarii dhagaa qotee buloon gara biraallee akka keessan kanatti sararaan akka hojjetan xaafii sararaan hojjechuu kanarratti akka hirmaataniif ergaa fi dhaamsi qotee buloota biraatiif qabdan nu ibsuu dandeessu gagaarra si ibsuu danda'a amma sangaa tokko jala kana mootuma lama durattis ta'e ammas kana biraattis kan ooluu danda'ani nama lama qofa namni tokko madaabaraa buusu namni tokko sanyii buusuu danda'a wanni dhibbana namarraan ga'u hin jiru kanaafuu namoonni immoo akkasumatti haala teknoolojiitiin haala ammayyaatiin odoo hundumtuu akkasitti wajjin deeme itti fayyadamee waan gaarii dha'iin jechuudha akkasuma namootumti biraatti irree akkuma kiyya kanatti ilaalanii ta'u yoo odoo masmaraan dhaabanii masmaraa facaasaniiti waan gaarii dhaan jedhama. Galatooma egaa yeroo keessan aarsaa gootanii ergaa kana hundumaa barumsa kana hundumaa waan nu dabarsitaniif isin galateeffanna. Mee gaaf tokko haa ta'u deeggarsa qotee bulaa biraatiif hin deemne waan ta'eef. Gaarii dhagaa obbo Alamuu Margaa biraa har'a dhufnee akkamitti akka xaafii sararaa facaasan kana nu ibsanii jiru. Kan isaarraa ammoo ka'uudhaan akkasumallee xaafii sararaa facaasuudhaaf wantoota dirqama ta'an yookiin immoo wanti keessa afu hin qabne. Tokkoffaan xaawonni PSC kuntaala tokko akkasumas yuuriyaa ammoo kuntaala tokko xaafii kiiloo shan hektaraaf fayyadamuu qabna jechaadha. Isaan kun hektaraaf kan nu fayyadaniidha. Hojummaan isaas salphaa kan ta'ee fi ijoollee fi maatii ofiillee hirmaachisanii irratti eenyu jechuu kan danda'amuudha. Haalli itti fayyadama xaawonni PSC illee duraan dursa waliin makanii akka fayyadamaniidha. Gaarii dhagaa qe'ee obbo Alamuu Margaa kana dhumnee har'a waa baay'ee barannee jirra. Innis akkamitti akka xaafii sararaan facaasuu dandeenyu ulaagaa guutuu barannu jechuun hin danda'ama. Innis inni PSC hektaraaf kuntaala tokko, yuuriyaa hektaraaf kuntaala tokko akkasumallee midhaan hektaraaf kiiloo shan fayyadamuu akka dandeenyu nu barannee jirra. Hojimaan isaas salphaa fi golgolaan sun illee hafee har'a akka sararaan akkamitti akka ayilaandiif facaasuu dandeenyu barannee jirra. Inni yuuriyaan akkaataan itti dabalamu isaa yeroo calqabaa otoo hin ta'in yeroo guyyaa 15 hanga guyyaa 18 marsaa tokkoffaa marsaa lammaffaa ammoo guyyaa 35 hanga 40 akka ta'e sirriitti hubachisuu qabna. Kuni dirqama ammoo xaafii sararaa facaasuudhaaf hafuu hin qabu jechuudha.